Kana gaa warra irra if keessaa baate warra waa kennu. Singatu, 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 singatu. Warahmatullahi wabarakaatu gaggeessaa maqaa'ee paalaansii xiqqoo takkaan gaggeessu jirra. Dhugaa rabbi haa godhuuf jaa asumaan maashaallah gaa jalqaba maashaallah irratti jechuu qabna. Maashaallah jennee. Narraa jaajii maashaallah. Maashaallah. Beenyu baala asirraa jaa maashaallah namoonni xiqqisha. Kanaaf gaa dhugaa bunaatiis asumaanii mee an bunuma akka irraatu takkaa dhugee hin beekun sin ja'a. Buna khayrii qabu, buna waa takka sharrii takka sharrii hunda dhabamsiisu, ka khayrii qabu, ka khayrii argamsiisu, kan gammachuu fidu, kan jaalala fidu, kan fiqir maarree baanan san fidu. Fiqir iska maqaa San rabbi haa godhu. Buna asumaaniin du'aa itti godha. Bunni buna khayrii, buna haajaa Bunni teenya maali waan guutu. Garaa keetti gad dhuguu deemtu waan yaaddee rabbi si haa guutu. Boo Irra deebiidhaan hordoftoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi. Namoonni kaa biyya wajjin asitti ijaan wal agarru, kaa qaamaan wal agarru kana malee namni halaala jiru silaa. Laa halaala irraas bar miidhaan ni jira. Woppoppo ana faana hin shakkin. Kanaaf daawwattoonni keenya ani wanni nin ja'uun wanni takkallee naman geessu akka niyaa teetiitiin niyaan tee toltuu taanaan, niyaan tee bareedduu taanaan, hamtuu takkallee namaan fadhuu baannaan toltuun siin dhufti, toltuun si fadha. Hamtuu namaan hin fadhin, toltuun si fadha. Toltuun isin haa feetu. Tolli isin haa fadhu hin jaan daawwattoota keenya kana. Mee sirba tokko Sirba kana dhaggeeffadhaa sagantii 40. Mee sirba kana amma anumaa achirra an amma sirba kana daranaa ollaan hordofuu qaba. Duraanuu gammachuu keessa onnee. Asumaan gaa sirba ajaa'ibaa caqasaatis jirra. Fiigee irratti sirbi gaa jira sin taasisu. Kanaaf Lubbuutoo cinqedhee bar har'aa numaatu loof loofiitu gammachuun akka har'aa takkaatu nama qalbiidhaan akkana wajjitaa warra takka qalbiidhaan akkana gammachuudhaan wajjii teenyeetis hin agarree duraanis gartee. Qalbiyoon teenya ma. Laala anarraa waan biraa na dhagahame. Irra keessa wanti yakuun. Du'aa godhe yaa rabbi nagaa nageessi bakka Akkasitti irraa gaa. deemes nagaa. Bakka irraa deemus Maatiin nagaa, lafti nagaa, samii fi dachiinis nagee ta'uu qabdi. Laakiin natti kophaa ta'uun natti hin tolle. Ijoollee teenya warreen viidiyoo laaltan kanneen saayiboo keenyaa lafaa fi qilleensa irra nu beektanillee nu lamaan ta'uun filannaa isaati malee anaaf qofaa miti. Nama abeechi namni kun na heewasa. Nama kana wanni inni dheessuuf dhuguma dubbii teetii irratti daawwattoota osoo inni si qaba namni kun na heewasa. Namni Ho, buna. namni haasidan bismillah. Bismillah. Yakuun akkasitti haajaan baatee taatee akkasitti haajaan haa taatu. Mataat. Bismillah inni buna keenya dhugna. Kanaaf daawwattoonni keenya shaa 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 jechuu qabdan isinis gammachuu waliif kennuu qabdanii, eebba walii kennuu qabdanii, jaalala walii kennuu qabdanii. Nagaattiin isinin ja'a jettaani. Silaa kaa gisee deemtu itti ni marattaa akka Sani keenyatti. booda sani anamma guyyumaan guyya gaafamaan gartee utaaleen. Amaan eenyutti si dawwala amma? Amma namni itti naa dawwaltu booda gizeen asii kute warrootuma jajjabaa as keessa wajjin turte. Jabaa rabbumaa. Jabaa rabbumaa ijoolluma Hundinuu saayibban jajjaboodha. Hundinuu jajjaboodha ijoolleen teenya. Natti hin baana natti. Moo Ijoolleen jigaati. natti jajjabduudha. Warroota YouTubera gartee baharfaa, haadha mana baharfaa, balloofaa kana kanaan fadha boo. Yeroota kanaa wajjiniin. Waa hedduu gizee viidiyoos ka hedduu wajji dalaguu turre. Kanaaf Hunda isaan kana caalaa. Naf salamta. Na dhageessisa laa. Salaamta. Duniyaan teknoolojii Bakka xiyya gurguddatteetti barreessi ergi. Miila kaa hotteedhaan dheeytee Ana salaamta. kotte maa waan dhageessi. Kanaaf daawwattoota keenya, gammadaadhaan nu wajjin qooddadhaa, viidiyoo tana ilaalaadha. Nama duraan wal jibbinuutu har'a shaa hojjechuu jirra. Khayrumaa fi akkana Hamdiyaatu jaanii kunoo takkaa of keessaa hin baane, har'a takkaa na biratti anaaf wannan taane, har'a bunnummaan isin nu dhaabde kun akkanatti Eenyuttiin sii asirraa akkana dharaararara na goggodhu jira. Qoyga yoo Nama takkatti hin dawwalin. Yoo carraa qabaatte ma An sin nama naqu sin naqu. Ani ilma nama natti hin dawwalin. Si hin juunka. Anaatu boo wanna ta'a jiin akka jettu jiin. Ammoo gama kiyyaan nama natti hin dawwalin, ilmi namaa hundinuu La. siteetuma si Tara takka tara takka bichitiin dawwala, yoo hin bilbila kanan kaafne nasiiba isaatiiti. Nasiibni kiyyaan kaasisu dhageen anaaf beekame. An ati yoo nama kana beekta. Yoo rabbi irra jiraate amma. Abbaa birkee tokko qofa naa dawwalee, abbaa birkeetti kan inni nan fadhu. Ayyee, kunni bu'aa. Okay. Hin kaasu. Khalaas. Abbaa birkee naa dawwale. Yoo kaase nasiiba isaati. Aboo. Fuulaan nasiiba kiyya gartaa? Ayyee. Abbaa birqee abbaa. Abbaa birkeedhaa qofaan namni Lakkoofsa kan qaba abbaa birqee. Abbaa birkeedhaa itti dawwalta. Buna duunee jirra, hordoftoota keenya, gara gaamiira keessa gallee gammachuu kanneen itti akkam kan gammachuu kee kana hin qabne. Daawwattoonni hogguma takka illee Lakkoofsa namaaf isaa himi, gammada. lakkoofsa isaa mataa isaa qabdaati. Hin qabu, daawwattoonni kiyyaa'uu nagaya. Kam qaba amma inni lakkoofsa? Akkana wal bira kuttina qofa bira kutte seeta. Ani nama kanaan hin feene, maaliif namni nama si tol nama si gammaduutu hin jirre addunyaa tanarra. Micciir Namni si tokko gammadu. dawwaluu amma. Siif hin gammanne beeki namni. Laala, mee amma micciir tokko dawwaleeti yoo kaase. Eebboo micciirsanii san sirriitti hin jaaladha. Ammoo Balloo. Balloonis akkasuma wajjinii dubbii gaafa kaanittis walumaan namni tokko hogguu dhiifama walii godhee walii irra dabre beeke, namni deebi'ee namni akkas wal jaalatu hin jiru. Namni takka wal afaan dhufee gartee eegas walitti araarame, namni akkas wal jaalatu hin jiru beeke. Namni takka wal dha'u malee, walitti akka harreeti takka fuula keessa wal dhiitu malee namni. Waan ati jettuufiisa lakkoofsi jaraa irra baay'een kan daleenee jira. Anaatu hin barbaanne bar, maaliif? Allallallallalla. Akkanuma baddee deemtaa duuba nama Nama hedduudhaa wajjin toltu wanti kaja nama jaalattu wajjin malee. Aloo, salaamu alaikum. Aloo, salaamu alaikum. Akkami micciir, nagaa fayyaadha? Haleen akkami? Wallah, alhamdulillah, naga qabdaa? Numaan jira, garaa hayya barga amma qaayii tokko fireen dhufte jaaniiti. Sin dhaga'u? Viidiyoo maal jira dhiisi. Alaa bira jira. Tabe. Maaliif sin jee amma dhaba hidhaniimi, namni hin barbaadu, namni hiree namaa hin barbaadu, wanni sin jedhuuf tanaaf anniin beekaa, garuu ati immoo ittuma fufu jirta malee ani dhaabiin sin jee beeka. Kanaafuu mawduu keenya si biraa wanni hin dhufee maali ni beekta? Tanaaf jirru kan wajji jirru kanarra gammachuu daawwattootaatiif fedhan. Akkana maaliif? Si tullu an duraanuu akkaan si jaaladhu ni beekta. Na dhoysuu si taniin si keessaa baasuu dadhabee, si keessaa hin baasuu dadhabe malee, ani duraanii na keessaa baatee halkanii guyyaa si jala lafuu ture, si cinaa dhaabbachuu ture. Kana kun si laalchisa. Abdiin muraadhu nagaanuu keetiif, abdiin muraadhu horisniin argadhu.